Walaloo mata duree Fayyisaa Dhalatee. Odeeffannoo gaarii karaa baabiiftuu Fayyisaan dhalatee eenyu inni beektu? Oduu gammachiisan isin dhageessisa. Furmaata waan hundaa Yesuus maqaansaa sagaduun kan ta'uuf isuma duwwaadha. Gooftaa Yesuus wajjin hundumtuu nagaadha. Gooftaa Yesuus wajjin hundumtuu nagaadha. Mucaan nuuf dhalatee ilmis nuuf dhufeera. Waaqayyo jabaadha abbaa bara baraa. Maqaan isaa gorsaa dinqiif jajjabeessaa. Furmaanni dhalootaa harkuma isaa keessa. Dadhaboonni ka'aa abdiin argameera. Dukkana tarsaasuuf Yesuus dhalateera. Dukkana tarsaasuuf Yesuus dhalateera. Mandara Biitiliyeen biyya Yihuudaa keessa Fayyisaan dhalatee qorichi hiyyeessaa. Ifa guddaa ta'e dukkanni kaleessaa. Ililchi yaa namaa maaf callistee teessaa? Nurraa kaafameera moofan bara dheeraa. Gooftaa waaqessinaa hundumtuu hiriira. Gooftaa waaqessinaa hundumtuu hiriira. Fayyisaan addunyaa dhalate Yesuusi. Golgaan dura keenyaa addaan tarsa'eera. Dukkanichi hafee ifni nuuf ta'eera. Maaliif callifturee waaqeffadhaa malee? Yaarikoo guddichi kunoo galagalee. Yaarikoo guddichi kunoo galagalee. Waanjoo garbummaa fi humna du'aa jala kunoo nu baaseera Waaqayyo jaalala. Yaa guutummaa lafaa hoo qubaa dhiyeessi. Sagalee ol fudhuuti weedduu dhageessisi. Yesuus dhalateera duutis mo'ameera. Furiin qulqullootaa abdiin argameera. Furiin qulqullootaa abdiin argameera. Hunduu haa dhaga'u inni gurra qabu. Mootummaan dukkanaa kufeera hin ka'u. Heroodis hin jiru kunoo kaafameera. Kaayyoon waaqa keenyaa ittuma fufeera. Samiin nuuf saaqame argineerra kakuu. Isa nu jaallate abbummaa isaaf safuu. Isa nu jaallate abbummaa isaaf safuu. Gugguufaa waaqessaa ulfina Waaqayyoo. Gad of deebiseetu nu oolfate leeyyoo. Garaan nu ciiseera erga sattamanne. Nu oolchuudhaaf jedhee lubbuu isaa nuuf kenne. Du'a jalaa baane haa galateeffannu. Hoosaa'inaa jennee isa haa eebbisnu. Hoosaa'inaa jennee isa haa eebbisnu. Hafuurri qulqulluun gargaara nuuf dhufe. Kan humna nu buuse seexanichi kufe. Deebi'ee nu bitu humni biyya lafaa. Wabii tolootati Yesuustu nuuf dhufa. Misiraachoo himnaa hidhaarraa hiikama. Kunoo arganneerra balbala banama. Kunoo arganneerra balbala banama. Maqaasaan kan dhufu galateeffamaadha. Hundumtuu haa baru Yesuus karaadha. Dhugaadhas jireenyas wanta barbaachisaa. Maqaasaa yoon waamu naga gammachiisa. Hir'ina koo guutee nama na taasise. Du'a koo kan eegu diina koo salphise. Du'a koo kan eegu diina koo salphise. Mandara Biitiliyeen ishii biyya Yihuudaa. Saba koo kan bulchu si keessaa ni baha. Mudhii kee hidhadhu ibsaa kees ibsadhu. Waaqayyoon dubbata ati dhaggeeffadhu. Waaqayyummaa isaa yaadalfaniif guyyaa. Maaliif sodaattaree jedhi halleeluuyaa. Maaliif sodaattaree jedhi halleeluuyaa. Cabaa kan fayyisu kufaa inni kaasu. Dadhabaa jabeessee goota kan taasisu. Wallaalaa qaroomsee hiyyeessa duroomsee seenaa kan jijjiiru waan gadhee hambisee. Erga sattamannee yaaddoo maalii qabnaa? Fayyisaa ta'uusaa hundumatti himna. Fayyisaa ta'uusaa hundumatti himna. Guddinni mootummaa isaa dhuma hin qabu. Nagaan isaa addaa tasan madaalamu. Firdiin isaa qajeelaa yoomiyyuu sirriidha. Kana qofa miti Waaqayyo dinqiidha. Waaqarraa gad bu'ee du'arraa si bite. Ilillee dhiyeessi barruun gooftaa keetii kan sitti mijate. Ilillee dhiyeessi barruun gooftaa keetii kan sitti mijate. Ergaan koo xumuraa baga gammaddanii. Yesuus dhalachuusaa warri amantanii. Mootummaan Waaqayyoo qabeenya keessanii. Kan kanarra caalu maal kan barbaaddanii? Takka ililleedhaan galateeffadhaame. Sichi duutiin jiru jireenyaaf nu waame. Sichi duutiin jiru jireenyaaf nu waame.